Qabxiin biraa haa hubatamuu qabu maali jennaan, hogga Ramadaanni seenu adeemu namni hedduu maal jedha? Ramadaana keessa akkana salaatee, akkana soomanee, akkana salaatee. Hogganni akkana salaatee jiru teessee hogga dhaggeeffattu maal faja'a beeyta? Salaata taraawii kana hoggan salaatee booda hin galuu ja'a bar manatti hii leeylichumaan itti qabaa. Ramadaanni gaafa seene immoo namuma san salaatuma taraawiitiifuu ka'e jettee dadhabde jecha. Akka rakkoon akkasii nama mudanne, sagantaa Ramadaana keessaa ammaan barnaamija hogga kaayyattu qadrii keetirra kaayyadhu, humna keetirra kaayyadhu, niin danda'a jettee waan itti amantu, waan dhugan qalbiin teessi fudhattu san gubbatti Ramadaana kan keetiif sagantaa kaayyatte, sagantaa saniin gartee Ramadaanatti seentee Ramadaana sanirra gartee milkaa'uun nuun mala jecha. Kana bira hogga dabarte saahiba sirreeffatu. Kabiraata. Qabxiin jabaan tokko saahiba sirreeffatu dhaggeeffadha. Warri TikTok irraa. Warri TikTok irraa isintu gaddaafan deema, dhaggeeffadha sirriitti. Warri Facebookaa kun xiqqoo nagiya. Warri Facebookaa kun beektaa kasaan hordofanillee manguddoo ifumaafuu manguddooman jirri. Maaliif jennaan, TikTok Facebookiin lafa bubbulee jira. Nama ture turra jira irra guddatti. Keessan ammoo waman taane turra jira jecha. Waman fakkaanne turra jira TikTok irra jecha. Kanaaf Facebookni mandara manguddooti jaanii, mandarri manguddoodha balaan qabu, mandarri rakkoo qabu mandara gartee kana, mandara TikTok kana. Yaa mandara TikTok, dhaggeeffadhaa tartiiban. Warra hamilee isin buusu, warra imaana keessan cabsu, warra akkas Ramadaanaaf hin qophooyne arra sirbaan isin naanneessu mataa, warra arra gartee waan hin fakkaanne mataa isin naanneessu, faayila isaanii walitti cufa. Rabbi dura gaafa dhayxe faayilli gassii banamuudhaa taa'u faayila jannata keetiiti malee, faayila ibaadaa keetiiti malee, faayila shubbisa keetiiti miti jecha, faayila dhiichisa keetiiti miti jecha, faayila gartee ati waan biraa keessa seentee waraabde sanii miti. Laa, haa Rabbi biratti gassii bahu. TikTok harroota jee nun arrabsin. Abdulqaadir Chicago nun arrabsin. Sittin kaasaa akkam ijoollee taphe yaa jabtaati. Kanaaf TikTok irra warri jirus dhaggeeffadhaa sirriitti. Nama biloona isin jalaa hiiku hin saahibina. Follow hin godhina. Nama biloona isin jalaa hiiku jalan deemina. Wallaahi gaddaafa isin naqa. Maaliif jennaan, qalbiin ilma namaa beekaa, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii Rasuulli akkaan heddummeessanirraa "اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك" waan jedhu kana Rasuulli heddummeessaa turan. Hay, qalbii Rasuulaa moo? Ee, qalbii Rasuulaa. Rasuulli Rabbii fi itti hajamuudhaaf miti, beek, nu barsiisuudhaaf wanni guddaan jecha. Wanni guddaan nu barsiisuuf. Qalbiin ilma namaa tun garagaggaltuudha ifiifu. Kaleessa Rabbitti amantee arra kafarti. Kaleessa iimaana irra turtee arra jallatti. Kaleessa gartee ibaada irra turtee arra ibaadaa san lakkistee irraa fagaatti ibaadarra. Haluma nama Rabbiiti arra quduraa Rabbiiti. Haluma nama gorsaa arra bakka nama gorsu sanirraa dhaqee ilaalqata. Normal jechaa kun ilma namaati, xabii'a. Maaltu bakka tan nama dhaaba gaafa jette, gaafa lubbuu teetirra dalaguu dagatte kana taate jechuudha. Gaafa tazkiyatan nafsi irraanfattee lubbuu tan teetirra dalaguu dhiistee ta namaa qofti si yaachiste, dogongoruma namaa sirreessu, wama namaatirraa haasa'u, nama faayidaa hin qabne saahibu, gaafa akkas eegalte biloona keessi jalaa hiikkataati. Kanamaatiif keessi jalaa hiikkata biloonni. Gaafa biloonni keessi jalaa hiikkate immoo zaruu qallaxee baanaan santu dhufuuf ta'a jechuudha. Biloonni kan kee hiikkannaan, biloonni kan kee hiikkannaan, qalbiin akka biloona hiikan san laaftuu miti beeki. Hidhuun akka hiikan san laaftuun sayin. Dubbiin qalbiidha. Narraa fudhadhaa waan tana. Natu isiniin jaa. Hiikee waan harkeefin isinii maa dhaggeeffadha. Qalbii hiikuun laafa. Qalbii haraamin naquun laafa. Qalbii baalagummaan balleessuun laafa. Qalbii waa meeqa keessa oofuun laafa. Wallaahi achi booda qabdee karaa Rabbiititti as deebisuun akka jaba. Akka jaba fedha. Qabsoo jabaan malee hin deebitu qalbiin. Maaliif akkasi beeyta? Maaliif akkasi beeyta? Iccitii kanaatiin si hima. Ati gaafa dura karaa Rabbiitirra normal deemaa turte san, shayxanni si cinaa haa fiigu malee shahwaan cinaan jirtu beeki. Nafsiyyaan cinaan jirtu beeki gaafas. Gaafa immoo waan duraan nama sirban jaallanne, ati. Muciyyoo takkaa wajjin gartee wal jalajjantee wanta jettee adda baatanii baqa yaadannuma sii minaamin jettee muuziqaa wayii caqasuu eegalte. Achumaan muuziqaan sitti hafte. Osuma jettuutti maarree mintirqishoodha, maarree mintirqishoo muuziqaa jedhamu kana itti banachaa itti fufte. San booda qalbii si dhuunfate, wanta kun qalbii seenee qalbii si dhuunfate. Eeganni ta'a qalbii si dhuunfatee booda if keessaa baasuun akka jaba. Maaliif waraana if qofaan hin loltuu beeki, shayxana qofaan hin loltuu beeki, nafsiyyaan lolteeti, shayxanaan loltee, shahwaa fi nafsiyyaan wal adda ifumaafuu. Shahwaan tun waan ififuu namatti toltu. Muuziqaan kun hogga dhaggeeffattu gurra si harkisuun malaa beeki. Dhaggeeffatiinsa mi'aasan, farshoo taatu, zinaa taatu, wanni hundinuu pointii hamtuu wahii qabdi jecha. So kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, biloona hiikuu fi hidhuun takkaa miti jecha. Tanan isin himuu fedhaan. Namni hedduun tokko amma TikTok irratti haa ta'u Facebook irrattis biloona walii kaa jirra nuti. Anis wanni sii kannu yooma biloona si hiiku taate. Wanni ati naa kannitu yooma biloona na hiiku taate. Duba naafatiin kun fayya qabna aree hoggas. Fayyaan qabnu bara. Biloonni nu hiikkateetiti ibaadaa Rabbii dhiisi, Rabbi gabbaruu, Rabbi dura dhaabbatuu dhiisi. Ramadaanuma waan ja'anuu daganna jecha. Ni yaadadha jiruu tiyya keessa yeroo hanqa takka, yeroo hanqa yaadadhu jira. Yeroo hanga Ramadaana ta'uusaa wal yaadachiisaa turretu jira. Kaampaasa keessa gaafa turre namni hedduun ni yaadata jeetan yaada. Kaampaasa biyya keenya gaafa turre Ramadaana ta'uusaa wal yaadachiisuu turre macarrashaa jecha. Ramadaana ta'uu wal yaadachiisa turre. Innaa qalbiin nu doomteetiti bakka jiruun tun nu jibbisiiftee jecha. Maalirraa? Iimaana irraa fagaachuurraa. Achi booda qalbii tana gartee xiqqoo hanqata gartee tolchanii gahuma diin deebisuudhaa fi qur'aanuma caqasuudhaa fi qur'aana qara'uu. Qur'aana qara'uu by the way namni hedduun tokko gaafa dura qur'aana haffaze qur'aana kana walit dhaabee amata sadiifaa qara. Anni yaadadhaan gaafan amata takkaa fi walakkaa walit dhaabee osoon guyya takka jidduu bahin qur'aana qara'e yoo kan fagaatte guyyaa muraasa jidduu bahe qofa. Hin yaadadhaan guyya takkittiin jidduu bahe garuu. Akii nama agartee jidduu bahe hin beeku. Wagga takkaaf walakkan siin jedhe addan baane jidduu. Tartiibaniin qur'aana qara'uu ture gaafsan. San booda jidduudhaan boqonnaan fudhachuu eegale. Guyyuma tokko guyyuma lama boqonnaa fudhachuu eegale. Inqaxaa'et khalas. Qur'aana guutuma guututti hin dhiisan booda. Osuma hin deemuun fargoo eegale akka qur'aana dhiisee jecha. Khayriin gaafa isii tana qabdee muwaadabaa irratti gootu, gaafa isii tana qabdee irratti jajjabeessitu si laafaa deemti isiin. Dalagaa khayriitu akka si lallaafaadha jecha. Walaakin ammoo khayrii irraa gaafa fagaattee harka irraa marachaa dhufte ifiifuu isiin akkamittiin si gallakkisaara jirti laa khayrummaan tunu. Akkasin naa hubadhaadha. Khayritti dhihaachuun, saahiba gaarii qabaachuun, waan babbareedaa dalaguun, waan fokkotaa sin laallanne, waan duniyaa aakhiraa keessatti laa yusminu walaa yugnii min juu', waan Rabbi duratti gaafiif hin dhihaanne, waan duniyaa gubbatti jiruu tantee siif hin jijjiirre, waan khayrii siif hin qabne gubbatti dheeyxee gartee if rakkisuun sumaaf rakkoodha malee faayidaa takka illee siif hin qabaatu. Akkasitti naa hubadhun siin jaa obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, hagana naa hubadhan isiniin jaa obboleeyyan kiyya. Kanaaf insha Allah waan gartee jarri kaafiraa si dogongorsiisee ture waggaa 4 dura, Rabbi siif haa araaramu, Rabbi siif haa araaramu, Rabbi siif haa dhiisu. Nu hunda Rabbi nuuf haa dhiisu. Nu hundinuu waan dogongorre qaba duniyaa tanarratti. Nu hundi jiruu teenya keessatti pooyintii wahii, pooyintii bira dabruun barbaanne qabna, pooyintiilee gurguddaa ka jiruu teenya keessatti osoo guyyaan san deebi'e wallaahi boolla tana keessan bu'u, osoo guyyaan san deebi'e wallaahi dogongora kanan dalagu, osoo guyyaan san deebi'e wallaahi bakka nan fakkaanne kanan dhaabbadhu bakka jennu numa qabnaa beek. Rabbi nuuf haa araaramu san hunda, Rabbi nuuf haa dhiisu, Rabbi araarama nuuf haa godhu. Wanni guddaan ammoo ta dabarteef rakkachuu qofaa miti beek, ta fuula duraatiif qophaa'u. Ta fuula duraatiif qophaa'uudhaaf ammoo ammumaan tana ol seenaatiiti isinii galee, ammumaan tana ol seenaatiiti followingii followersii jira TikTok gubbaa. Followingiidhaa fi followersii jira. Followersiin kun warra si hordofu, followingiin ammoo warra ati hordoftu. Followingii kan kee seeniiti ilaalime, eenyuun hordofaa jiraan, eenyuun dhaggeeffataa jiraan, eenyu saahiba jechuun beek, namumaati follow gootu, nama follow si godhee beek. Eenyuun hordofaa jira, eenyuun dhaggeeffataa jira, eenyu jalan deemaa jira, eenyurraan diin kiyya fudhataa jira, eenyurraan waa caqasaa jira, bira dhaabbadhuuti if ilaali. Maafin bakka tana siin jee beeytaa? Wanni gari gariin osuma ati ati fani si fakkaatti beek, hanjabuma si fakkaatti, laaftuma si fakkaatti ati. Fakkeenyaaf namni tokko oga taa'ee sirba dhaggeeffatu, live irratti sirba dhaggeeffataa jira, taa'ee ati dhuftee live san wajji seente. Normal ati wajjumaan bantee live san dhaggeeffatta. Live san irratti challenge wahii ture. Challenge san booda muciyyoo takkatu dhufe, challenge seente, muciyyoo sana wajjin challenge irra wal ajajan, maal jaan, maal jaan, maal jaan, challengeiin haraama ta'uusaa dagatte, muuziqaan haraama ta'uusaa dagatte, muciyyoon tun awraa siin sattaranne ol baate dagatte, kana hunda haraamota dila kana walirra dagatteetiti akkuma taphaa takka laaluu jirtaati. Yeroo kana goonu kana shuuf. Yeroo kana goonu kana naafi atiin kun gaafa kana challenge teenyee ilaallu kana, gaafa kanatti Facebook irratti waan dabru, waan sirbaa fi dhiichisaa kana teenyee ilaallu kana, waan fokkotaa haraamaa kana teenyee ilaallu kana, muruura alkiraam sammuu teenya keessa dabran sa'i wanni kana abadan abadan muruura alkiraam wanni dabru hin jiru sammuu ilma namaa keessa. Akkuma dhufeetuma akkumatti asiin seenee akkumatti asiin ba sitti hin fakkaatin, sitti hin fakkaatin. Ambar fanumaa fi ilaala fan wanni jedhan jirtu addunyaa kanarra sammuu namaa bira faniin hin jirtu, afaan namaa bira faniin jirti malee, afaaniin fani jetta malee fannistee si fuutee siin deemti jecha. Fanii wanni jedhan hin jirtu. Qalbii teetiin hubattuu beekati waan takka irraan agartu, waan sanirraa qalbii teessii seentes hin agartu. Ati maal agarta immoo? Istighfaafummaa agarta, khilaas. Achi booda laaffistee ilaalta waan muuziqaan taate, waan dhalaa awraa dhalaa ilaaluu maal normal si biratti, maara ilaaluun normal si biratti. Osoo jedhu, osoo jedhu, osoo jedhu wanni hundi normal, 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 normal. Kun beeyta hoggaa guddummaachaa dhufe si doomsa beeyta. Normaliin kun si doomseetiti ganaa osuma deemtu, osuma deemtu waan da'waadhaa, waan khayrii hogga dhageesse scroll goota daftee hin dandeessu re. Gaafa dura TikTok seentuu fi arra akkam jirta if ilaali mee dhaabbadhu. Gaafa dura TikTok seentuu fi arra akkami jirta mee dhaabbadhu if ilaali. Gaafa TikTok seentu fayyuma qabdaa beeki, nutti hin rakkin jette, lubbuu nutti hin rakkin. Ilaa habiibii kiyya laala, isin rakkisuufi miti, wallahi wallahi habiibii kiyya isin rakkisuufi miti. Garuu wanta kana isin dhaamu jira, maal inni dhaamu jiru kun qalbiin tantee Irra kabajamtuu qaama ilma namaati beeka. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo dubbatan maal jaanii? إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله جان ألا وهي القلب جان صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي يتشا حديث حديث دير أو بيته إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينها أمور مشتبهات فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيها ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة فإذا صلح صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب جان شوف ألا dhaggeeffadhaa yaa ilmaan namaa yaa warra rabbitti amani caqasa وإن في الجسد مضغة qaama ilma namaa tana keessa qaama guutuu kana keessa shiilchoo muraa xiqqoo takkatu jira je habibi dhaggeeffadhu hamma nutti rakkinaan jette sana dhaggeeffadhu shiilchoo xiqqoo takkatu jira je إذا صلحت gaafa shiilchoon xiqqoon san tolte muraan xiqqoon san tolte صلح الجسد كله qaamni ilma namaa hundinuu firaash ba firaash ta'a jechuudha. Qaamni ilma namaa kun hundinuu cibaada ba cibaadaa ta'a jecha ni laalta iimaana malee nuura malee khayrii malee barakaa malee agartu jecha. وإذا فسدت gaafa tolte laal gaafa shiilchoon xiqqoon san tolte khayrii dhaggeeffata inni khayrii daawwata hamtuun jaallatu. وإذا فسدت gaafa qalbiin san gaafa wanni san ammoo wasakhoyte immoo xuroyte immoo فسد الجسد كله niin dubbadhe jetta najisumaa si afaanii baha niin dubbadhe ta arraba malee wanni gaariin afaanii siin bahu niin dubbadhe ta fokkota wanni gaariin afaan siin bahu niin dhaggeeffadhe ta fokkota qalbiin si barbaaddee si dhaggeeffatti. TikTok irra seenta quraanni nuu siin dhufu maaliif jennaan algorithmii qabaa beeki TikTok kun TikTok qofaa Facebookaa fi wanni social mediaan guutuun systema dalaguu qaba. Systema san keessatti namtichi kun maal fardeessa, maal jaalata, maal mudaawamaa godha jedhanii ilaala. Yeroo ati muuziqaa fardeessu si agaran saahibni kee ganaa zalaalam muuziquma ta'a jecha. Ati muuziqaa irraa if qabee, sirba irraa if qabee, haraam irraa if qabee, nama gartee akkasi gartee agarsiifatu san irraa if qabee, waan gaarii caqasu immoo gaafa si argan isaanis gartee wama gaarii sii gallakkisan hanga takkatti. Kanaaf obboleeyyan kiyya kabajamuudhaaf qaali. Qalbiin tantee rasuuli rabbi ألا وهي القلب jedhan ishiin san qalbii. Qalbiin tante onneen tante libbiin baanan tun taas keessa teessu tun ta gaafa ijoollummaadha akkasi waraqaa gubbatti akkana goote akkana goote xiyyaa jalaan neexee gubbaan baaftee ergite san garte xiyyaan sun gabaabdumatti lubbuun onneen sun jechuu onneen sun gabaabdumatti waan laaftuudhaa miti jechuu si galee onneen sun waan laaftuudhaa miti irra qaalii waan ilmi namaa duniyaa tanarraa qabuuti. Rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام maal jedhanii? Gabrichi rabbii dilii takka dilaawaa ليذنب فتكت maal jedhan saa نكتة سوداء jedhan gartee qabxii xiqqoo gurraattii takkatu qalbii isarratti tuqama jaalla. Qalbiin tun akka waraqaa adiiti. Hogga badii takka dalayde tuqaa gurraattii takkatu kana tuqamaa jedhan qalbii teetirratti irratti. Badii biraa dabalatta tuqaa takka xiqqoo takka tuqama ka biraa dalagatta itti sii dabalama osoo ja'u osoo ja'u osoo ja'u qalbiin tee zalaama taha dukkana taha cillimii. Khayrii dhageeysa wattakka sitti hin dhagahamu. Hamtuu dhageeysa si gammachiisa. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة dhaggeeffadha qabxii tana. Rabbiin bar hoggaa waa wassaf hogga bifa wayii lafa kaayu dhaggeeyaa jirtanii miti bifa ajaa'ibaan lafa kaaya. Hoggaanii fi gartee waa'een rabbii dubbatame, waa'een tawxiidaa dubbatame, waa'een wartee shirkii irraa fagaachuudha, kufrii irraa fagaachuudha, walaa'aaf baraa'a, khayriidha, sharriidha gaafa dubbatame wanni rabbii lafa kaayame اشمأزت jedhe qalbiin isaanii garte ni diddi waan tana ni suuqannoo ittiin fudhattu si galee ni fudhattu warra deema sirraa siinyaa qalbii tana ni fudhatu. Maaliif jennaan وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون wanni rabbii gadii kaanaan wanni rabbii alaa kaanaan amma gana aboo arruma tolteetii koota hamashanne hamashadhaan gaafas dhufte jechuudha. Hoggasi kanni marxoo suuqqatee lafaa qabu hogga wanni biraa kaate ta rabbii kaanaan oborraa dhaabaachi tanumaan nu dararaan olinaa tanaan dhufa jecha akka wanni san hin dhufne ahbaabi akkasi. Obboleessa kiyya ammaan tana gartee qalbii hedduun nu rakkin waan jette wahiin siin ja'a. Maybe qalbii tee keessa waatu jira. Qalbii tee keessa maaltu jira beektaa habiibii kiyya? Maal seete? Qalbii tee keessa jaakaa jaanse maqaan kee maaltu jira beektaa? Nuti ni dilooyinaa akkana taa'ee nu himu kun ammoo qalbii isaa rabbiin qulqulleessee fiitiiti si galee nama gaarii waan ta'e jecha saniif nu himu jira. Wallaahi akkasii miti. Jaakaa kiyya ifin dararin dhugan si himaa miti akkuma ati dilooytutti kasi dura taa'u kunis dilaa'u jira. Si galee wal sasabbarsiisaa jee beektaa qaallichi wal sasabbarsiisaa jirra jechuudha. Anis dilaa'uma akka keetiiti. Anis dogongoraadhuma akka keetiiti. Anis akkuma keetiitiin osoo gartee osoo si galee waa hedduu keessa deemeetuma akkuma gartee bashannana na gammachiisaa beekee anis ilma dardaraati akkasuma hogam ilma dardaraati akkam fedha ta'uu fedhaa beeki ammoo Waan garii garii irratti ilma namaatti nu harkaa bahaatu, waan garii garii irratti if qabaatu, waan garii garii irratti muncaachaatu, waan garii garii irratti tawbachaatuma. Akkasi deemaa jira ilmi namaa jecha. Akkasi naa fudhadhu. Kanaaf jaakaa kiyya hoggan as taa'ee dubbadhu shuuf. Hoggan as taa'ee dubbadhu kana namuma gartee bakka ifii gartee wanni hundi wal qixxaattee fi sii galee. Jannata wayii seeneetuma jannata haga qara'u jiru sitti hin fakkaatin jechuu barbaadeeti. Yoo diliidhaati dilii ittuma jirra. Ilmi namaa cufti kullu bani aadama khaxaa'uni bar. Cufti ilmaan namaa ni dogongoraa jee. Alayhi salaatu wassalaam ergamaan rabbii. Walaakin akkas je'ee wahii dhiise hin dhiifne. Wa khayrul khaxaa'iina tawwaabuuna irra gaariin warra silaa dogongoree. Cufti ni dogongoraa irra gaariin isaanii irra wayyaan isaanii yaa'ni dogongoriinsi mallattoo ilma namummaati jechuurraa fudhatta. Irra wayyaan jara dogongoru san immoo warra tawbatu jedhe. Kanaaf anammoo wanni dhufeef anammaan tana jakkaa kiyya haa wajjin tawbannuudha. Fayyaa ta'e jakkaa kiyya biyya itaa baratu wallahi kullu bani aadama khaxaa'un ati katabde kana kun barakallahu fiik. Kanaaf namni tokko tokko shuuf al tokko dogongoree kafare moo hin kafarree jaa. Laa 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 yoo gaafas kafartee jiraattes gama rabbiitti deebinaan wa innii lagaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtada wa innii lagaffaarun wa innii lagaffaarun wa innii lagaffaarun ja'a rabbi subhaanahu wa ta'ala. وإني لغفار لمن تاب وآمن وإني لغفار أنين كن أرارمادا وإني لغفار أنين كن إيسادا وإني لغفار أنين كن إردبرادا لمن تاب نما توبته وآمن نما ربي أمنيف وعمل صالحا نما سنبودا وان غاري دلقي هندافو إيسادا جي ربي سبحانه وتعالى. شوف وإني لغفار لمن تاب أتمان توبتشو خيتي مالي ربي بلا جرتو tawbachuu kee rabbii bira jira malee rabbiin gartee siif araaramuun rabbiif laaftuudha. Haa jechuu barbaadee obboleessa tokkotu gartee asii wanta ergatee ture invitation ergatee ture.